Gente, quando for. ረጋ ረጋ ጀል ጫልቱ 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 ኦፍ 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 የሚል ልቡ ልቡ ተረጋገ ተረጋገ ረገብ ደመትች ልቡ ትሽ ልቅጡ ግብሻል ፍቅሬትሽ ማና መዳሚት ይበይና ግብጃ ማና መዳሚ ጅራባ አርጊተኒ ማና መዳሚ ገፋፋቲ አለፋቲ ማልጎ ደፋቲ ጅራ isin hin jibataniimi kan akka kiyyaa jaalate jira amma xinqaaqesan gaafa silkii baa'iste maa silkii baa'iste jira maazer inda faazer manni madaamii bare miti dhiiraa wal arguu mucaa ishii mana jiru bare ija keessa laaluu hin dandeessu bare akkanatti laa dhuuf kabachiisanii jiraatan ijoolleen mana kontiraataa kottaas gubbaataa ijoolleen ala baddanii hojjetanillee hin jiru jeegnaan of akabbaranii laal ofa kabbarani caafi dhiira odongeen waggaa meeqa hojjetantu jira isaan balleessitanii bare ijoollee sanni balleessitanii kaate ka ijoollee nama biyya baata sani biyyumatti beelaal hin biyyumatti kuun itti seenee kuun asii seenee marga baala jalatti laal asii hundutti tuma abbaan arge biyyumatti achi kaasite dhufti gaana jechu gaanni ishiin biyyaa fiddee dhuftu xabu jedhee biyya arabaa seenaa Itoophiyaa mitti gaanu bee warri dhuunfaa kun warruma Itoophiyaatti gaanu bara gaana ishii fiddee dhufti gaana kaasite kaas dhufte illee Itoophiyaa shaarmuudhaan asii jedhu naan shaarmuudhaan taate arga arga guddisaani ulfoofte amantalle ulfoofte kun ji'a erga dhufte xiqqoodha ji'a jaa daa'ima waggaa 15 ishiin baratte kaamumaa baratte dhufte echi rabbiin dhaltuu namaa kenni dhaltuu namaa naa kenni rabbiin jedha abbaan kee jedhu dhaltuu namaa warri jedha bara kaate kaamammoo gaafa rakkatte siri siree bee ijoollee arrabsite jedhani birriina emmee maaloo ijoollee kootta erga dha warri ishii sida arrabsite daakkosa tokko barreessa warri ishii sida arrabsite ijoolleen ana jedhan birrii maana kennuu diddan tikkeetti meetiree kan naa murtanii naa ergitan jette arrabsite jedhan be of ajjeesisi hin jira yoo azala jiraatte lubbuu odon si bira jiraadhe laan akkana godhe maabiraati irraa dhaadhe sammuutti gassi takka ayyaa ol saare gassi si afarratu nama lamaan kolkolee ittoo nama arrabsite akka nama waan liqaa ijoolletti liqeechite itti liqeechite ijoolletti liqaa liqeechite ijoolletti isinii nyaattamaa iyyuu isinii nyaattamaa minatti ma tikkettii dhaan mul'atti isinii kutamaa tikkettii sun dafqa ijoollee zayitii kukkutte aasaa tiraa kana xireessitee fidde kana yoo na gargaara jettanii kumattani isinii nyaattamaa hin jedhe barani isinii nyaattamaa ani gara akkamitti fuujaa qabadha malee bira ijoollee alaabaa nyaadhu kijiba dhiisee maaltu kijiba oduu ba'in talannan anzalaati kijiba jetti viidiyooshin bee arge bara viidiyooshi sheerii naa godhanin arge yoo na gargaartan na tirfii qaaxxile tirfii qaassa akkuma tirfii dhaattuttu mucaan qabeenaan amaarabe mucaan goota kiyya fiqirii dhabar mucaan itti gadi tuffe haadhara amaaraan ijoochi asiran bisu kaftaa yasattachu oromoo ndaatti walaamoo atti waage atti cifubbatu cafcifu itti galchatillee ofiisitti kennite abbaata of sattara sii gale abbaata of itti gadi taa ijoollee oromoo ni sinitti kennitiin itti tuuni gadi marakkata himu rakkata ati itti gadi naqi aannan kee biraa kuti maan rakkatte himnaa gabbaa abbaate hudduu shi walitti qabu kan iddee shiidha gaafattee mana madaamita kana godhi kobbaate hin badde kuma jaa kuma sadi kuma jaa kuma sadi kaffaltee badde bari sa'aadi dabe astaanii bi Itoophiyaatti dhungatu boqoo lamaa walitti deebitu filaa madaa oshaadhan ani warruma boqoo silkii dhawwa dhungatu kuni jalal qaa hundoo kana rala kiricha gadi buus akkuna jilal kana kacoggaaraan guddan kanatti jechuudha maqaan ajjechitan ijoollee nagaraan hojjetan odoon badeetii daffaariin akka anaa hin jiru gad kan badu odoo kan baduuti daffaariin akka anaa biyya arabaa kana keessa jiru bineensa tanan deema bira onneen kiyya onne zeetani garuu hin badu ati kibichaan qaba birrii lamaanan hojjedha sabboontu arsiin baazalaaf kolkoleessi shaarmuxoota si warra akkasitti hojjetu dubaa keecha ijaaza ijaaza
ባቲ ኢጃዛ ዲበለ ከፈልቲ ዲንከሸን ከፈልቲ አዚ ማማዶን አቺን ቢራ አቺን አልጊሊን ቆዲላል ሺሻ ከን ሺሻ ከን አላላ ቆዲላል ዲአብዴ ካዚ ፈቺን አሲን ቡማ አሲን ሺሻ ኪናዳን አሲን ቡነ ትገድ isinida nama kabajitan isin isinima akka keessanitti barsana xaltuudha intala jimmaata tulfaayiber ijoolleni arsii kota qinxiri intala jimmaa dheengaddao guddu ijoollee lamaani ijoollee jimmaati bar fagaara ijoollee lamaani loqoda isaanii haasaan irratti beeksisa bar ijoollee lamaan san maal jedhan mana wayi banani ijoollee arsii iddu ijoollee arsii hin bittu ijoollee arsii iddu bittu ijoollee arsii maaltu fuddu ijoollee arsii nagarra yan telegiraam irratti loqoda biyya jimmaati akka jiru lubbu keeta daqiiqa sadiin baantilan choo itti gootti quba kanatti gatte haganni badhatu gara gadi jechuudha muka meetira lama liqimsa garri gadi haga dhumaa bantee akka ishiin booda hunduu kana banti rabbii tokkichaa beeku deema laala viidiyoo sun bira jirti daqiiqa sadi intalli sun jimu loqooda irrattan beekaan haasaa keessan irrattan sin beeka viidiyoo isaa footoo isaa diskirishatii godhanii deemanii achi mana intala jimmaa wayii geessanii jechuu ijoollee arsii intala arsii maalii arsii jedhan duraan dursaa loqooda keenya bara ijoollee arsii loqooda bara ijoollee jimmaa shawaa loqooda bara haasaa keenyan beeksisa bara ijoollee shawaa haasaa mataa isaanii jira kan jimmaa haasaa qabdi ijoollee baalagee telegiraamii jirtu amma nan beekaan kutaa loqooda isaan haasaan irraa hin beekaan isin asiifatanii deemtanii arsiin isa gagaltu qabxitaan kan waliin hidhattee galte malee jigale ijoollee baay'ee natti dhufaan afaan isaaniitiin hin beekaan shawaa lootaati shawaa beelee fidaan garuu ijoolleen dhangada maxxansitanii isin arsiidha dhalaa arsiiti jettan noo eebsiidha ijoolleen loqooda isaanii yoo dhaggeeffatanii jiraatan lachuu jimu ijoollee jimmaati lamaanuu jechuudha kutaarra osoo hin ta'in ijoollee jimmaati mucayyoo ulfooftee na bira jirti koseeni fidishi mucayyoo ulfooftee si bira jirti fid koseeni ati kijibdoota kan jettu yoo kijibdee jiraattes baase koseeni erga dhukootu seeni eenyira maqaan kee manama arrabsitiin arrabsitee jedhani viidiyoo ishiin bira jira ijoolleen gargaaraaf dhuguman walitti guuran ijoolleen nagalchi kootu seeni falmattu ijoolleen gargaaruuf walitti guuranii dha dhuguma sitti maani falmattu garuu dha kootu fidi miyayoo ani ijoollee ati arrabsite viidiyoo walii sii fidaa kootu falmattu simme bai borte ish wajin ala ibi nama gasti nama senera chalto ayyaa falmattu laga ajir tamfaatu maada na arrabsate ati waan hin barin tokko jira chalto caaltuu kona dhagee anjoolleen sulleereen gasti yeraa seenan na arrabsanii na buusanii na amma arrabsuun biqaatir ta'eera natti fakkaate warri laayivii banatu kun allaal micayyoo ta ulfoote nama arrabsuu miti afaaninuun dubbattu dhugaa dubbannanoo na bira ta'aa jirti bar laakiin garuu ta arrabsite micayyoo mana kireessitutu akkana jette shiinu waan itti arrabsite siimuan birri ergine gargaarree jedhan jarri jennaanin anoo isima bira ta'an jira waamettinin jaarsa kee gaafadhu birriin ergame dhaaranii irratti galeeraan jedheen jaarsa irra dabalteeroo ishiin gaafattu birriin galeen jiru jedhe mucaan jennaanin ishiin immootu birriin galchinee jedhani burtee irratti dabalan burteen beeyta jedhee mayyaada na burte irratti dabalanii ennaan qoi galtii seenaa gaafataa jedhu
imaan gadi bu'ime attakka inzeen burtee irra dabolanii burtee gaafatanii naani burteen ani hin beeku warra gasti warra laayivii jiru sanin isinii gaafadhaa jettee cufattee dhaitee warra laayivii sana gaafatte gaafattee naan burteellee arrabsanii gaddarbanii lammaffas deebisanii lammaffas gaddarbanii micayyoon tun tiktookuma micoo olfoyitee tanaan dhaiteetin na galchaa jetteen hin galchan yeroo galchan meerriti risiitinii risiitinaa ergaa kamaas obduu jennaan. Maal haadha keetii nutti kennatte risiitiin ati nu gaafattu kan maalit feenu si ergina feenu hundi isna micayyoo maadha mana kireessitu beekamata ulfoofte. Sida garuu micayyoo ishii taanidha ishii haadha manaa jechuudha arrabsi garuu isin nu arrabsite akkas nu goote dhugaa jiru bara obboleeyyan tiyya namni rakkataa rakkata dogoggorteerti nu biratti ulfoofne nullee namaan nutti fide alaa nutti dhufte hojii nagalchaa jettee sobdee dhufte gaafa dhuftu garaa qabdi nuti ijoolleen arsii gadi darbu wallaalla tomidiyaa kanarratti akkana arsii rakkattee mana namaa dhufte akka isaan nu roggataa oolan hin beena garuu hoo. Ano sobee kun ji'a tokko bar miidiyaarra otoo hin fidiin taa'aa ture an akkamitti akka suuraan ishii burtee faabira qaqqabe anaafu gaafedha dhugaa rabbi dubbachuuf jechuu. Video baasuun barbaachisaatu laal video miti suuraa ishee maxxansuun barbaanne akka kiyyaatti maali ni beektaa otoo amma akka jarri ittiin arrabsan kanatti fiigee qabaddee mixoo tana gaafuma isiin ulfa jettee baruurra qabaddee dhufe jechuun qaata wal baxabanne garuu hoo an dhokseeman wallaayi garamatti qabanne an takka laayivii tiktookii kiyyannan seena dalguma dalga qabee dubbadha mana mixoo tana suuraa ishee tuufi deemdu an suuraa ishee gara burteen argatteen beeku burteen fuutee safuu. Faabira fidde safuu fungee ta'anii maxxansan nama hin dhaggeeffatan yoo namni gasti itti ergate nama arrabsan miira ofii malee miira nama hin dhaggeeffatan micoo namni qaaman bira jiru eenyu ana hin argaa jira awwalas natti dhufte nama natti erge riyaatii natti erge hojii galchi jedhanii natti ergan hojii galchuu gaafa dhufu micoon jee guyyaa afur akkas gaafa bultu garaa qabdi hin argin hin kakattee hin gaafanne akkam taate na daffaraneet akkamitti daffaran akkanatti na daffaraneet okee jennee man kalaas biyya si galchina waan qabnu walitti darbinee jennee dhiisneenu an akkamiin akka inni burtee bira gahe anaafu iyyuu na gaafidha wallaahi erga bira gahe hoo viidiyoo baatu malee edanniqqi micoo qabanii viidiyoo baatu malee warri ishii biyyarraa hin dawwalanii hin boochi micoo naan makiina jala nuuf buusa rabbiin akkas na godhe namni hin dogoggora haati si erga dhageessee dhiga warraa bilbiluu dhiifte turteerti baayizawe. Amma maatiin ishii tiktook irratti isaa garreedhani iimoorraan suuraa iskiriinshaat godhanii itti erganii kudhan itti dawwalanii isiin hin boochi maal ijoollee booyaa jirti suuraa ishii naa kaasaa hin jedheen afaanuma nagaatiin akka immoo suuraa kaasi jettaati naa arrabsuu maali gaacaatu nama arrabsuun gaariidha. Laayi nama arrabsuuni nama tokko arrabsuuni sirrii miti nama tokko mooyyuu durmanaani micayyoon tuni akkanatti mametti jechuu gaafatamattu waliin jiraatteti jedha mucaa kana malee micayyoon kana daffaree ishii miti micayyoon jaalatanii waliin jiraatanii. Caaftuu koo dhagaye ansitti ma mannashaa isaarraa dubbanne daffaraa wayiin jiru kun dhugaa lafa jettu laa ani gizee na bira dhuftu riyaa koo. Kottu mana ijaazaa qabdaa jedhanii micoo hojii galtu takka jiraa si bira fidaa lokeeshina ergee jedhe ani immoo xaraxxarree dhuguma se'ee bakka hojiin jiraa yuuti bilbilee ijoollee mana jirtu jechuu lokeeshina ergaafi jedhee lokeeshina ergamee fidufte micoo yeroo dhuftee jettu hin barre irratti wallaayan micoo irraa mul'atu laa waan qalloo wayiti irraa mul'atu. Zii mannee guyyaa sadi afur bullee dalagaa galchinanne akkana hojjennu niitiin mana kireessitu guddoon takka argite indee micaa wantun garaa qabdi baree maal akkamitti inni wal mormoo eegala aanaan gaafadhu naan jedhan araanin saalfadhaan gaafadhu hin jedheen amma immoo hojii deemee galu micayyoon haati mana kireessitu amma jarri nu arrabsan jettu tuni bakkee baastee hadiiqaa fiddee amansiistee na ijeera. Yeroo nu jigal faatumaa jedhan waan jedheen micoo tun garaa qabde abboo dhiisaa waan akkanaati nama hin shakkinaati zimbeettanii dheedloo leennaan si waan nu dhageenye maal olta guutuudhaan aan jedhan natti kolfan muudina irra qabanii jechuudha. Angoo waadhaa si wajji olaan jiru ani bakka hojii noolee dhufaadhaa si muudii qabadhaa dhee jaratti aaree biraa ka'ee shaawarii galee onan dhufu dhugaadhaa dhee micoo sodaatama teessise mucatti dhugaadha wanni kun jennaan eessaa fiddee akkamitti fiddeennaan akkan akkanaa baqaa hojii jiraanne. Gaafa garatti naafeetiin hin ji'a ganaa ga'u jette laati garatti naafee gaafa ji'a lama ga'u jette pireetii waan ta'e wayii argee jette arginaan an bakka mucichaani pireetiin koo deebee naa dhufeera jedheeni jette akka daawwata waan aan barbaannes adaawwanni sun yeroo dubartiin ol koofte dhangaa nuuf ulfaa'e nagarre yeroo tokko tokko namatti dhufaa'e dhandhiini gidduutti jechuu. Naa isin immoo mucichaan akkas waan jedheeni jiruufi mucichi kalaa sirraa bayeraa kana nama biraati irraa fiddee deemee naan jedhee manaa baasee. Birri dhibba lama kennee fi manaa baase inni baasaan hiriyaan ishii sobdee na bira finna gaafa birri
ammatay ammatay walitti qaqqabnee fiti yoolle manallee ammatay boosaniirani sanumaan fuunee biyya galchina jennee madhiisne dhoksinee jechuun hin dhoksineera dubbichi walumatti qabnee jechuun. Erga dubbii dhoksaan kun hiriyaan ishii silteet akka mana keenya dhufte mana keenya biraa dhufteetti mucichi silteedhan beetade yaadde kaatti ulfeessi kun jechuun. Mucayyoon mana keenya dhufte jettu amma maal jedhani haasa'anii akkan akkanaa habiiba irratti si gargaarsifnaa jedhani jennaan inniin mucayyoon an viidiyoon ba'u maatiin koo dhageenye maatii koo na daffare jedhee amansiifachuu barbaada maal jedhee maatii kootti galaa jette hin kadhatte yaani akka namummaatti argite hin kadhatte ennaan inni aayilaki akkas hin ta'u ilma gargaaramtaa mucichi akkasii mucichi awwaarra duu qabna jedhanii qiimii biraa irraa qabanatti fakkaate mucicha irraa fuudhanii mucayyoo tana. Mucayyoota akka bira fidan achillee fidanii innaan ganama arrafaa jira. Habiiba argan jira ximbi gaallaa jettee argite habiibadha. Ani takka wayii birallee fidanii turan maqaan ishiin beeku maal akka amaaruma garuu sunillee takka wayii birallee fidanii turan fidanii innaan burtee tanatu jira yula burteen ol seentee waa jennaan mucayyoon gaas irraa utaaltee baate jennaan anamma ka'eetiin rifaddee jimmaa maaliif laayivii seentee jedhee mucootti ka'e jennaan isaan osin gargaaraniin biree bira fidan biree noo mucaa ganni bira jirtu mucaa arsiisan argiteen biree bira fidan biree nama 2000 irratti ol baasanii viidiyoo mara laalchisanii namni gargaaru miti ati eenyu jedheen hin jiru caaltu ammallee sabboona sanyii jawaan tokko birallee fidan namni gargaaru miti ati eenyu jedheen iyyuu hin jiru. Amma ani naan salacha'anii jiran dhugaa dubbachuuf ansi hin gargaaru hin jedheen mataan ka'e maaliif otoon ansi dhoogu otoon si dhoogu gaastii nama maraa hin seenta gaastii nama kanaas seensan viidiyoo si baasan namni si gargaaru hin jiru kalee caaltu jedhamaan ijoollee san ijoollee kalee ijoollee si fidan sana jiru. Hin seeninaa hin seenin liivii jaraa jedhee maaliif hin seenin jedheen beektaa hin gargaaran ka hin gargaaran filaash mati viidiyoo as bayi akkas naan ta'e. Nama 2000 irratti baasanii nama 2300 irratti baasanii yoo nama gargaaru miti ati eenyu jedheen iyyuu hin jiru gaara bitu bachuu jechuudha. So isaan amma nu arrabsi ajandaa ma barbaada fooloo ma barbaada of ta'ii faa ta'anii safuu faa ta'anii nama arrabsan malee mucayyoon inuma. Namti yaani arrabsuu miti nama afaan namatti dubbatu miti. Ani ibi TikTok live.